Waan ammoo tiniin laal Google irraa arge. In qaraane, ilmii naqliin hin qaraane, Google irraa arge, search godhee yoo inni jecha Rabbii dubbatee hadiisa takkaa lama keessa baasu, namni nama diinii, nama sheekaa se'a. Akkan se'e. Kana ammoo tiniin laal nama akkanaa kana, nama fisqiin isaa baay'atte, nama bid'aan isaa baay'atte, shari'aan nu hayyamtee jirti maqaa isaa ammoo dhooyinee nama kanarraa fagaadhaa jechuun. Nama fisqiin isaa badhee dirree baate. Nama bid'aan isaa dirree baate. Bid'aa isaatii fisqii isaatiin akka isin hin galaafanne shari'aan maqaa dhayaa irraa dubbadhaa nuun jettee jirti, hayyama hamaa miti. Maarree Bashaar suuraa ibliisiin dhufe irraa baqadhaa, suuraa isaa maxxansa, shari'amatu nu hayyame, irraa ammoo tiniin wal baqachiisa. Dalagaa isaa garii shayxaannu irraa maganfate. أعوذ بالله من البشر jedha shayxaannu. Edaa namni nurra badaallee hin jira jedhaa jira shayxaan. Akkuma itti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jettan. Haganuma dubbachuu barbaade. Har'a ammoo baga Rabbiin ifa galche. Itti seenuu hin barbaanne, garuu ulamaa'ota jira jiraniif, sheekota jira jiraniif, manni illee mana asliiti ta'eef itti seene. Maaliifi argitanii jirtan, dubbima inni dubbate irratti وسكت عنه الشرع jedhe, shari'aan irraa callisee jedhe. Alhamdulillahi, maaliif irraa callise jennaan, maarree wanni sun haraamaa ammootiin haraama jedhee irraa callisee ee je'eetiniin nu ibse. Wanni sun hadiisa irraa miti jecha, quraana irraa miti jecha. Jecha Ibnu Baazi ka inni jedhullee bakka inni irraa naqqalee kitaaba waliin akkanatti haa baasu, haa fidu. Akkanaan Ibnu Baaz isiniin jedhee sammuu keessa isinii seensisina. Jecha Ibnu Baaz ta'uu kitaaba qaba Ibnu Baaz. Kitaaba inni irraa naqqale waliin, bakka inni irraa fide waliin isinii haa himu. Akkuma ishee awwal jedhan. Kanaaf uummanni keenya waliigala dhumarratti asli wanni jechuu barbaadu. Nama jala deemtanii fatwaa waa gaafattan laalladhaa. Uummanni kiristaanaa, mucayyoon kiristaanaa Bashaariin gaafatte, kiristaanallee bakka hin buutu, nu beeka. Amantaa kiristaanaa bakka hin buutu. Amantaan kiristaanaa waan kanatti isiin ajaju. Adaba dhabin jedhuun. Waan ammoo tiniin fokkataa dubbadhu hin jedhuun amantaan kiristaanaa. Tuni amantaa kiristaanaa bakka hin buutu. Bashaarillee amantaa islaamaa bakka hin bu'u. Jarri lamaanuu ammoo tiniin shayxaanaa, suuraa shayxaanaatiin dhufte, akkasin nuu beeka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Qaaboo waa ulleen dubbanne, dhiifama naa godhaati. Galatoomaa, ulfaadhaa. Osoo hojii biraa qabnu, osoo waa hunda qabnu, nuti asirratti amantaan keenya kabajaa haa argatu jennee asirratti hidhaa isin biratti oollee, galatoomaa, ulfaadhaa. Ustaazoonni keenya illeen itti fufaa, bakka ani bu'uuf hin deema. Ayyee ayyee. Hayyee hayyee, tole, galatoomii Hamzaa keenya, tole. Hin bu'in illee taa'e. Asitti amma inni kun جامع الكتب الإسلامية dha. Maktabaa beekamtuudha. Library beekamaadha. Kitaaba الجنس الفموي حلال أم حرام jedha. Ka amma afaan Ingiliffaatiin waa jedhaniini isa san yoo isinitti himne deemtanii wanna jettanii rakkoodha, sanillee isinitti himuuni. Waliigalatti على كل حال afaaniin namni qaama waliidhaa tuquun, qaama waliidhaa tuquun ni ta'amu ta'u kan jedhu, رأي العلماء الخلف, ulamaa'iin boodaadhaa kuni maal jedhanii, yaada akkamii qabanii kan jedhu. Isa san irratti maal jedha? Tokkoffaa irratti وردت فتوى اللجنة الدائمة للبحوث الإسلامية بالسعودية. Fatwaan اللجنة الدائمة jechuun biyya kana keessatti ulamaa'iin biyya kanaadha lajna qaban. لجنة دائمة jechuun kanaan fatwaa ittiin godhamu karaa kana qofa. Su'uudii keessatti لما سئلت من قبل متزوجة تقول, intala heerumtee turte wayitti gaafate, maal jette? Abbaa warraa isiidhaa akka qaama saalaa isaadhaa, qaama saalaa isaadhaa akka wanna jedhu san gaafa na dirqaa jettee jennaan, achi booda maal jedhanii وأجابت jedha lajnaan, maal jettee jawaabde? أنها من الأمور غير السليمة jedhan, wantoota fayyaa hin qabnedha, kuni wantoota sirrii hin taanedha jedhan. Itti fufeetiin isinii fida achuma fatwaa kana jechuudha. بسم الله, أيوه, isinii fidaa deema, dhiifama, mubaal lammaffaa qabu. ومن الأفكار الدخيلة jedhan, yaadota ammas ammoo biyya islaamaadha seenti malee yaadota duriitii miti jedhan. على كل أصحاب الفطر السليمة لذلك كنافو جان نفتي نتي نمرتسنا بعدم جوازها, ونكون أكا هنتاني أكا هنبكان نمرتسنا جان, حيث أنه لا يضمن نظافة عضو الزوج وكذلك فرج المرأة من القذارات التي هي محلها الأساسي جان. إيجا سنة الإمام الألباني رحمه الله تعالى مال الإنسان أمو لا تنبغي مثل هذه المعاشرة وجيجرين كان أرين بربا شفتو من طريق الفم كراء فانيت لأن فيها تشبها بالكلاب, waan sarreetti fakkaachuun keessa jiruuf jecha jedhan. Fareetti sareetti fakkaachuun waan keessa jirtuuf jecha jedhaniitiin dubbatan. Akkasumallee Sheekh Fadiilatu Sheekh Saalih Luhiidaan beekamoodha isaanilleeni akkana jedhanii murteessan akkana jedhanii fatwaa godhan isaanis isinii fidame isinii fidan afoofsaa yeroo takka. Akkana jedhan isaanis tokkoffaadha jedhan hada tashabbuhun bilhayawaanaat kuni hayawaanatti fakkaachuudha. Beeyladatti fakkaachuudha. Walhayawaanaatu tamassu bacduha albacd hayawaanaat beeyladatu walxuuxa amma naxnu albashar ammoo nuti famukarramuun ulfeeffamoodha an mithli hadi lafcaal dalagaalee akkanaa kanarraadha. وهذا مما لا تستسيغه الأنفس السوية لب فيا قبدو لب قجيلت وان أفت فلن ولا يؤخذ الحكم بأنفس الشواذ ولا يؤخذ الحكم بأنفس الشواذ ورد دانغا دبرني وان انتان دلغان حكم أكسر رنفودا مجان Eegasani ammoo waa hedduudha tarreessan isaan illeeni ammas ammoo bira dabree kan biraadha isinii fidaa jechuudha ammas dabalataan. Aywa aywa kan biraadha si fide sadaffaa isinii fideeti wanna jedha. Kan biraadha ammoo maal jedhaniitiin dubbatanii Sheekh Saalih Al-Luhaydan mataan isaaniidha miknaat jaaffaa wayita dubbatan laa a'lamu caaliman jedhan annama tokkollee hin beeku min kibaari culamaa'inaa علماء كنا غرغدا في هذا الزمن زمن كان كيست اجازه وان كان كبق اسيسي توكلهم بيكو يعني دبتن سني كلامتي صح توكل وان كان كيست علماء غرغدا كيس نم توكل وان كان كبق اسيسي بيكو يعني دبتن سبب كان ابجا الشيخ صالح اللهيدان جچو ربي ساني هارا مكلو كان دواني نما عالم غدا مسلمون نقبنا جاني الراي اما سمو درس ابن باز رحمه الله تعالى isaan mataa isaaniidha wanni kun culamaa keessaa nama tokkollee waan kun hin taa jedhee kan dubbate hin beeku jedhanii dubbatan ammas dabalataan kan biraallee isiniif dabala ايوه maal jedhanii dubbatan الشيخ العلامه عبد الله بن جبرين maal jedhanii dubbatan isaanis ربي رحمته isaaniif haa godhu لا شك ان هذا عمل يستقذر kun dalagaa fokkinnaati jedhan وأنه شيء مما يأنفه المرء العاقل نمني سموك أبو وأن نمني دلقو إرا إرا بكتورا جدا سنغال تيمي تيسا أكز يعني تندبتن سنرتي وانتو تكركرا في داني مال جاني دبتن حتى النظر إلى الفرج مجرد أن ينظر الرجل إلى فرج امرأته أو نظر المرأة إلى فرج زوجها فقد ثبت إنه ما وجدا إنه ما وقام سالا وليتو لالون سنيون تاتو جدا إنما الإمام النووي رحمه الله تعالى حرام جاني مرتسني الإمام النووي رحمه الله تعالى شرحه مسلم كيسد قام سالا أفانين تقولا متي إجانو لالون حرام جاني دبة نسان الإمام النووي رحمه الله تعالى سنة جاني ايوه شيخ روبي بن جيران اللي ايوه akkana jedha تمام Nawawiin. تمام تمام Akkana ايوه jedha. تمام Dhiirri owraa dhiiraa tuquun haraama. Dubartiin owraa dubartii tuquun haraama. Hadiisa itti dhufe. Dubartiin owraa dhiiraa tuquun min baabi owlaa haraama ta'uu keessatti. Dhiirri owraa dubartii tuquun min baabi owlaa haraama ta'uu keessatti jedhee jaarsaaf jaartiinoo owraa waliiti owraa waliitii miti. Garuu jaarsaaf jaartiin farjii walii qaama saalaa laaluu dandeetti. Warra hin dandeetti jedhee jira. Aksarri hin dandeettu hajaadhaaf malee illaa lil haajaa yoo jimaa'ii ta'e yoo bakka san dhukkubsattee laaluuf ta'e malee hajaadhaaf malee haraama jibbaa jedhe Nawawiin lakin wala sharii muslim. Jibba qaama saalaa iyyuu laaluun jaarsaaf jaartiin hajaa malee qaama saalaa laaluun jibbaa jedhe kinoo ile kinoo muslim sharii muslim Nawawi. تمام تمام Laaluun isii tana geessaaf himee waan kana murteessaadha bakki an deemu bakka kana. فقد ثبت عن عائشة رضي الله تعالى عنها نبي ربي عليه الصلاة والسلام عائشة مال جته ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم بكتنا جبيسا كبا قام صلاة نبي محمد عليه الصلاة والسلام كأبا ورا قياتو كوارجين بيجي إني قربان نبي ربي تتركسامي وان انتاني كان في ده إسلام ما تركسامي نبي ربي ده عليه الصلاة والسلام تكا قام ساني أرجين بيكو جدي عائشة رضي الله تعالى عنها حديث أبي راكز مالجد ما رآه مني ولا رأيته منه إن اللين قامك يا أرجين بيكو إجان لالين وفي لالين بيكو أن اللين أرجين بيكو حديث يكون حديث صحيح الإمام الألباني فات رحمه الله تعالى كان رتي دبته إسلام متي وان كان متنسوني وان سري داتي متي وان دبتشو جرو نبي ربي عليه الصلاة والسلام متان إساني دا هذا منا إساني وجه نجراتا دوغادا لغروا مو إجانو لالين بيكا Isiin illeen qaama nabii rabbii dhaa sallam ijaanuu laaleen beeku jedhan. Satriidha. Isa kana ammoo islaamummaatti Jaarsi yeroo wajjin raftu ifaa dhaamsitee rafuu qabdi jechuudha ustaaza moo akkami? Laaka kan keenyaatti beeka dubbachuu jiru. Nabi rabbii dhaa sallam nuu oli adabni isaaniidha jechuudha. Nuuf ammoo hayyamamoo hayyamamaa miti sun waan biraati. Laakiin nuti ammoo laaluun hin taamu hin ta'u kan jedhu kan biraati yeroo takka kan kedhiisme yeroo takka. Sheek Bashar waan biraa jedha isin akka badaa as jabeessaa jirtanii jedhe bara. La tana biidhaa dubbanneeti tan teellisii Asli yaachisuu yeroo takka. Asirratti dhiifama wajjin. Akka Ustaaz Awwal Ustaaz Awwal Sheek Bashaarillee hin jedhina. Ustaaz Awwal gaafii adeemsa. Sheek hin jedhina. Sheek Bashaar hin jedhina. Sheek ittiin kennin. Ustaaz Awwal. Hin beeknu sheekaan. Eeywa eeywa. Sagaleen kee jira assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sila qaallichi ofii ragaa ofii bahe wasakata shar'u jedhe damiira itti deebisee ofii ragaa ofii bahe waan keeytichi qaallichi ragaa ofitti bahe maaluma mataa isin dhukku ragaa ofii bahe dubbiin Laa dhukkubsatu ittiin jiru waa ibsu jira yeroo takka Abu Dharri naaf ibsa naaf ibsa rabbi si barakaa isin haa godhu. Uummata Wajjin rakkachuu ittiin jiru wanni ibsu jiru namootaa fi ijoollee musliimaatiif. Nabiin rabbiidha alayhi salaatu wassalaam qaama saalaa haadha manaa isaaniidha arganii hin beekan. Anillee argee hin beeku jettee dubbatte. Hattaa wayita wajjin dhiqatan iyyuu namni sattaratee wajjin dhiqata. Kun ammoo kan nabii rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Gama keenyatti yoo deebine ammoo namni wal ilaaluun ta'a kan jedhu sun haasawa jidduu lamaa'ii qabu. Isa kana irratti kan nabii rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akkana. Tayyib nuti ammoo namni biraadha ammoo laaluun ta'a laaluun hin ta'u kan jedhu sun ammoo haasawa jidduu ulamaa'ii jiru alimaamu Nawawi rahimahullahu ta'ala haraama jedhanii dubbatan. Ulamaa'iin gariin ammoo lakkii yoo laale homaa miti waan biraa yoo laale homaa miti kan jedhanii dubbatanillee jiru kun haasawa jidduu ulamaa'itti jiru. Bakka kanatti wanni adda isinii baasu. Wanni kuni waan islaamummaatti achi hirkifamuudha miti kun. Ijtihaadaata. Ijtihaadaata jechuun yaada ulamaa'iin kennatan. Yaadni ulamaa'iin kennatanii akka isaanitti mul'atetti akka hubatanitti kennatan. Tokko dogongora tokko ammoo sirrii ta'a. Ijtihaada jechuun nabi rabbiitu alayhi salaatu wassalaam akka jedhanii idha ijtahada alhaakimu yoo namni tokko namni murtii godhu tokko yoo wal dhaannatee tabaroo ofiidhaa godhee laalee hubatee فأخطأ فأصاب لما نجر سنغالتين توكو هندو غونغورا توكو مدوغا حقرا دابت سنغالا متي سا علماء ويتيادو في داك النتا يان سانيدا أكا أمة براتي متنوت يادا سانيدا توكو كفورة مجرى توكو كفورة منجر علماء وادبتن جتشون جتشون إسلام تركيفا مودن كم سنغالامي أبا مثلا تركيفا مكم أني حتى الإمام الشافعي رحمه الله تعالى مال جاني دبتن أني جتشكي جتش نبي محمد عليه الصلاة والسلام يوفى لسه jecha kiyya fuudhaati girgiddaadhaan rukutaa jedhan. A'immaan gurguddaan Alimaamu Ahmad, Alimaamu Abi Haniifa, Alimaamu Maalik hundi isaaniitu akkana jedhan. Hundi isaaniitu. Ulamaa'iin wayita waan tokko dubbatan yaada isaanii irratti akka hubatanitti dubbatan. Yaadni isaanii sirrii ta'a, yaadni isaanii sirrii ta'uu dhabuu danda'a. Namni tokko ammoo googilii keessaa sarchi godhee jecha aalim tokko wayii dubbate fiigaa dhufee Quraanatu dubbata, hadiisa dubbata jedhee islaamummaatti hirkisuu barbaannaan ammoo ka akkasiidhaa sun sirriidhaa miti tasuma taate hangeeffadhee jira aslii galatoomii rabbiin si haa kabaju. Rabbiin sillee ammallee jabeessee jabeessee arriin sitti baatee isaa? Na tuttuuqxe. Nuti amma sheewwal anillee sa'aatiin nagga'e mana Aslii jirraa kabajamee ulfaadhu namni nuti awwalan mana aslii ta'uu laallee eeganaa sheekonni hedduu jira laallee seenne namni akkanatti fiddee uummata sheekotaa fiddee akkana haasofsiisuun uummataa ibsuun kee waan guddaadha ulfaadhu kabajaa nu biraa qabda kabajaa uummata musliimaa biraallee qabda waan galtee argamtee tokko sheekota waamtee irratti mari'achiiftee haasawa seeraan uummata ammootiin hin laal akkanatti ammootiin hin caqasiisuun kee waan guddaadha ulfaadhu siin jenna mana kee jirraa dhumarraa takkaa lama du'aayii nuu godhi Dr. Asli amiin jenna. Anaaf isin wal lola qabnaa iyyuu bara. Wayituma mana seenne yoo akka keetitti illee lola qabna jettee ka yaaddu taate wayituma mana seenne fixame mana seenuunu lolli jiraachuu dhabu akka kiyyatti. Mana kee ammoo taa'uunu lolli jiraachuu dhabu. Ati na seensisuunu lolli jiraachuu dhabu. Ani seenuunu lolli jiraachuu dhabu. Abboo achumaanuu haati seenaadha quraana buuse jechuudha ga'ee dhugaadha sa nama wayiitiin maxxansee jiraan. Eessatti maxxansan? Facebook irratti arge haati seenaa quraana buustee jirti jennaan ani achumaan si gaafachuu barbaade ati buustee jirta jedhe ati kattamte. Haati haadha warra dubartii abbaa warraa qabdu eeyyama abbaa warraa malee maxxansuun hin taati. Anaa miti bar kan maxxanse nama biratti maxxanse baay'ee gammadee jira. Haati seenaa. Maatii afur moo maatii shanii sira deemtu ergate. Baaba matu giddiin seenaa wajjin manaa fuudhee qalasa kalee buufte. Allah, maasha Allah. Sillee Rabbiin si haa kattamsiisu. Atoo kattamtee jirtaa ture? Godhataa jiraniyyuu ka yookaan gizee maali hoolaa faa namatti warri kenna qalu san markaza jiran yoo amma dhufan hin beeku. Eeywa, maasha Allah. Atoo kattamtee? Yaa jee awwalii kiyya ani biyya maatii gargaara asii jara barsiisa miskiina biyya alaatii nama hin qabu dalagaa hin qabnu nama hundaa yoo qarane waan maleekaa taane hin hubattani isin nama. Garba isaaniiti. Wallaahi kun uzuriidhaa miti. Quraanni bar daqiiqaa 5 yoo kennite guyyaa keessatti daqiiqaa 10 yoo kennite gahaadha. Mee yaali mee dhuguma siin jedhaan. Amma gizee asirra bahee deemee Daqiiqaa qalbiraa 10dha yoo kenniteef Rabbi guyyaa haraa. keessatti gaha. Yaali mee achuma homaaf siin jedhe mee ammuma tanarraa qabiiti guyyaa Amma keessatti. tana biyyaati yaa itti deebina inshallah rabbi na haa laaffisu osoo Rabbi niyyaa isaa. qabaachuu baate silaa biyya arabaa kanatti amma osoo achi deemtee ergatte jaartiin doolaara 400 fi 500 daladi biyya kanatti lubbuu teenya tana qaqqabnee ofillee qara'uu dhabnu jenneetuma qaraataa jirra akirra ofillee ima qara'uu mala inshallah rabbi haa laaffisu. Rabbiin si haa laaffisu. Ustaaz Farhaan waan biraa waa ummata kanaa waa Deebinee Amaamaa kiyya san ulee udaanii irra